immoo beekamtiin kennamuuf akka danda'utti akkaataa kanaatiin hojjetamaa kan jiru socho'amaa fi deemamaa kan jiru ta'uusaa beekuu hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Ka'umsa isaa yoo ilaalu sochii nama jiru baay'ee abdii guddaa kan namatti tolu dhalootattis abdii kan oolu uummata keenyaa jiruttis abdii kan guddaa kan oolu ta'uu. Dambii 178 bara 2008tti eejensii kaafamtoota misoomaa jedhamee hundaa'ee bara 2014 hooggansa sodaa balaa wajjiniin walitti ergama kameen booda ergamni seektara lamaanii kana gargar waan ta'eef eejensiin kaafamtoota misoomaa kun dambii 229 muraa 2014 irra deebiidhaan hundaa'ee jira. Eejensiin kun dameewwan 5 fi waajjira tokko kan of keessaa qabu yommuu ta'u, dameen nuyi keessatti argamnu damee giddugaleessa Oromiyaa yommuu ta'u, dameen kun godina Shawaa Lixaa, godina Shawaa Kibba Lixaa fi godina Shawaa Kaabaa akkasumas magaalota godina kana keessatti argamanii itti waamamni isaanii waajjira pirezidaantiif ta'e irratti dhimma kaafamtoota misoomaa irratti kan hojjetan.